Barsiisuu fi baruun Qur'aanaa hujii namaa keessaa olaanaa. Isaan bareenna nu yoomumaa kottaa hunduumee ni qaraanaa. Har'as jiru gaarii jiraatta yoo qabatte Qur'aana Rabbii. Dawaa wallaalaa fi dhukkubaa kan gubbarraa fi keessa qalbii. Dawaa wallaalaa fi dhukkubaa kan gubbarraa fi keessa qalbii. Afoo Rabbii jaarsummaa dhufaa Baqaraa fi suuraan Al Imraan. Isaan kortaa gamoo jannataa har'a qaraate itti hojjennaan. Kalaamullaahi ilmunazzalu jecha Rabbii guddaa qulqulluu. Seera Rabbiin kennanuuf buuse wanni takka ittiin madaalu. Beekaa jechuun kan hawaasa isaa waan danda'een ka'ee fayyadu. Biyya ambaa keessa deemanii obsan beelaa dheebuu fi aduu. Sanyii funaananii facaasan dhibee wallaalaa mancaasanii hanga Rabbiin isaanii kenneen sanyii guuran facaafatanii. Faaya kan koo ustaadha kiyya Rabbiin sinii haa guutuu niyyaa. Ifatuudhaaf dadhabuu malee diin nu barsiiftan halkan guyyaa. Karaa ifaa nu garsiiftanii hamiileedhaan nu kakaaftanii doofummaa keessaa nu baaftanii karaa sirrii nu garsiiftanii. جزاه الله خير الجزاء في الدنيا وفي الآخرة. كمل له المراد مولاه ولا تنقص منه وافرا. أستاذ كينا سجالنا رب كان كيس يا جالتو بهادها كبا في كبا رب سهاتك سوانمتو. Barsiisuu fi baruun Qur'aanaa hujii namaa keessaa olaanaa. Isaan bareenna nu yoomumaa kottaa hunduumee ni qaraanaa. Har'as jiru gaarii jiraatta yoo qabatte Qur'aana Rabbii. Dawaa wallaalaa fi dhukkubaa kan gubbarraa fi keessa qalbii. Dawaa wallaalaa fi dhukkubaa kan gubbarraa fi keessa qalbii. Urjii dachii barattoonni diin walgeettanii yoo tateettanii. Urjii samiirraa gad harcaate fakkaattan waa bareeddanii. Rabbumaatu isin jaalate diin bareedaa isinii laate. Rabbiin beekaa isinaa godhu warra ilmii wali qabate. Bagaa firii hurka hurkite gammachuudhaan ijaan agarte. Fuuldurri kee milkiidhaa deemi bu'aa barnoota yoo hubatte. Shaashaa jedhaa gammadaa hunduu jalqabdanii gartanii firii. Galmii keessan fagoo dhageessa ifa ta'uu beekaa fuuldurri. Abdii boruu biqiltuu diinii abdiin biyyaaf kan diin isinii. Dargaggeessaa fi dargaggeetti itti fufii gadi hin taa'inii. Umriin ammaa gadi hin teessu akka qoraanitti dhumata. Nama qaaruute jedhaniintu halkan guyyaa dafee saamata. Barsiisuu fi baruun Qur'aanaa hujii namaa keessaa olaanaa. Isaan bareenna nu yoomumaa kottaa hunduumee ni qaraanaa. Har'as jiru gaarii jiraatta yoo qabatte Qur'aana Rabbii. Dawaa wallaalaa fi dhukkubaa kan gubbarraa fi keessa qalbii. Dawaa wallaalaa fi dhukkubaa kan gubbarraa fi keessa qalbii. Biqiltoota diin Islaam eegu lafaa dhufaa asheettan diinii. Ijoollee dheebuu diinii qabdu dheebuu sin haa baasu Rabbiini. Keyriin tokko sin jaalan taru sunnaa nabiidha qabattanii. Daandii sirrii irra imaltanii halkan guyyaa diinii bartanii. Ijoollee kaayaaf kaayoo qabdu, abdiin borii barii isinii, gargaaraan keessi wajjin jira, itti fufii deemsan dhaabinii. Ilmii hundaa walissi qabee rabbummaan deebuusin haa baasu. Har'a boruus quraana isaatiin rabbiin hundaa sin haa milkeessu. Fuuldurri kee milkiidhaa deemi, bu'aa barnootaa yoo hubatte, yoo kutatan kutaa uffatu jajjabaattee har'a yoo barte. Dhalootatu isin eeggata, uf qopheessa murannoodhaani. Namni du'aa seenaan hin hafa, sirra hafaa beekii barnoonni. Barsiisuu fi baruun quraanaa hojii namaa keessaa olaanaa. Isaan bareenna nu yoomuma, kottaa hundume ni qaraana. Har'as jiru gaarii jiraatta yoo qabatte quraana rabbii. Dawaa wallaalaa fi dhukkuba kan gubbarraa fi keessa qalbii. Dawaa wallaalaa fi dhukkuba kan gubbarraa fi keessa qalbii.